ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Jazakallah. Ulfaadhu Hamzaa kiyya, Rabbi jazaa sii haa deebu. Kanuma barbaada. Nama dideetiin jedhe didaa ta'uu isaa argineeti hundi kennaa adaa'ibalu nu didee mi'ee Rabbii keenya si kennanne jennee biraa deemna. Amma hin dubbatinaa. Abdii Bilisummaallee, Umarillee, King Ahmadillee imanaa ta'a. Hafarsoo Usmee Ramzii namni jedhamu ani hin beeku. No. Akka ta'e Ramzii Usmee Elaa, reef seenee obboleeyyan. bee. Yoo Obboleeyyan as jala dabaree naa jiraattan kennaa. lakkoofsa tokko tokko Elaa. barreeffadhaatii koottaa seenaa. No, Yoo no, as jala dabaree naa hin jirre kennaa. namni as jirtan itti naa bilbilaa, lakkoofsa jaraan beeku. Dabaree naa kennaa ammaan. Lakkoofsa jaraan hin beeku. Itti naa bilbilaa. Ahmed, xiqqoo naa obsi, baabaa kiyya, xiqqoo naa obsi mee. Koottu jedhaani, yoo didani illee nutti himaa, rakkinni hin jiru. Rakkinni hin jiru. Wanni Rabbi qaddareen hafu. Yaada nurraa fuudhaa, yaada nurraa fuudhaa nurra keessan. Yaada nurraa fuudhaa, obboleeyyan. Dubbadhu, King. Wanni nuyi obsinu tokko hin jirtuuti. Dubbadhu, dubbadhu. Yoo shabakaan kiyya hojjetaa jiraate. Ayya. Dubbadhu jedhaani, Ahmad, dubbadhu. Ahmed, dubbadhu. Sagaleen kiyya yoo tokkoffaa irratti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan amantaa biraallee shama jennaa jirra. Neetwoorkii isaatu baasinatti fakkaatan jiru. Shabakaadha. Shabakaa diimaa itti ibsee ture. Ramzii fi Sooraa keessaa galchaan kaasu, gurbaan kun onlaayinii jiru natti fakkaate. Mee Ramziif Sooraan lakkoofsa tokko barree galchi kaan qabdaa, eenyu ati, ani hin beeku jara. Ramziif Sooraan faanti lakkoofsa tokko barreessa kaas jala jiraattan. No, hafartuu yookiin usmee dhufuu qaban isaan keessa. Ajajootatu dhufuu qaba malee jala deemtota osoo hin taane fiduu qabdan, hafartuu fi usmee dirqama. Amaanuma jettan, amaanuma. Akka Arabaatti. Ayyee, warri afaan jaraa beektan itti. Arabis bara. Ramzii. Inni dhagama ee masii haadha kun dhagama. King Ahmad deebi'ee jira, irratti deebisa Shekriyaat waan qabaaf. Rabbi sodaata. Sooraan barreessaa jira, seensi. Sooraan jira. Dhufanii yaada kennuu qabanii, kabaja uummataaf jedhanii, kabaja keessaniif jedhanii dhufanii yaada isaanii. Shikriyaata abbaan fedhe dhufee dhufuu maatee rakkoon qabuuti, mucaa du'e san bichaa nuuf haa baasanii, kalaas rakkoon qabu. Yoo dhufuu maataniis kun egaa tuffiidha. Yoo mucaa du'e san nu baasan garuu gaarii ture. Mucaa du'e jantan. Kun egaa tuffiidha. Yoo mucaa du'e san nu baasan. Obsi, umarii kiyya, naa obsime. Annin bu'aa, Sooraa galcha kanoo jira. Nan bu'aa. Laa, turi, turi, turi takka. Meet Sooraan galchaa kana. Soora, abaaboo yoo darbe yookaan lakkoofsa wayii barreeffadhu. Usmiyee, yoo jara kana jiraatte koottu ol deebi. Warri beektan itti bilbilaa, ijoollee warri lakkoofsa qabdan itti bilbilaa, koottu jedhaan, yoo didan itti dhiisa. Homa inshaa Allahu yoo Rabbi jedhe dhiheennumatti eentu akka miidhamu, dhiheennumatti eentu akka gaabbu Kaaliqni harkaa qaba, inshaa Allah yoo Rabbi jedhe. Harka Rabbii jira. Nu kabajja kennaa miti nu kabajjanii baatanii Oromoon akirrisii akkana ta'uun nama boochisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Soraan isaa. Sooraan Sii soraan ana na akkoo. fakkaate. Anuma ta'in anuma godha. Akka Nagaame jirtanii fayyaadha. jirtaa fayyaa. Hafarsoon nu waamime. Afarsoon nu waam. Afarsoon Miyuutii qabadhu hafarsoon. afarsoon dhufuu danda'a ree ustaaz afarsoon hin dhufu afarsoo waa'ee kana keessa illee hin jiru lola kana illee labsee hin jiru afarsooni. Numa yaama sooraan haa yaamu afarsoo. Please sooraan. Eentu obsi abdi eentu obsi eentu Afarsoo keessa waa'ee kana jira. keessa hin jiru awwalalleef ka'ee namni lola kana keessa jiru nu jechuun namni hunduu lola keessa hin jiru nu eeguma isaan hirmijjaa fudhatanii waan miidhanii Egaa kaan afarsoon hin jirre nuyi hin jirru sheeka kalaasa nagaatti wanni araara jennu hin jiru. Afarsoon hin jiru Yoo miti. afarsoo fuusmee fi jiruun keessa hin jirre abdii bilisummaa Kiinji Ahmadis Umar Wallootis keessa hin jiru. Abdii bilisummaa naa obsi Umar illee naa obsa gizee tokko obsame. Anu gaafataa jira naa obsa. Soraame hafarsoo yoo hin jirre eentu keessa jira. Afarsoon wanna kana beektanii duraan lolli mucaa wayiitu dalagata deemee mucaa wayii ijoolleen qabdee karatti mucaa dalagaa ergite achumaan. Dalagaa ergitee turuun abdii bilisummaa kana faa biratti dalagaa mucaa erganii afarsoon hatta hangasii abdii bilisummaa kana seenee mucaan kun dalagaa deeme ijoolleen arsii hin qabneeti. Mucaan kun hin argama jawaalan qabuuti taa'aa jedheeni lola labsinaa jedheeni abdii kana faatti himuu ture. Ka hime immoo mucaan hin dhabame mucaan dhabamnaan ji'a tokko Suudaanii wayii bira deemee mucaan dalagatee deebi'e. Haganumatti odoo mucaan kun hin deebi'in abdii bilisummaa kana jedhanii Ahmad King jedhanii Umariin jedhanii carraa namaa malee dubbatina. Abdii kiyya Amma ustaaz dubbiin haasa'e nama barbaadame yaame nuu fida. Ofii namni afaan qulqulleessu. Qofaan jiru anwaaf wayin eentu keessa jira. Amma mee dubbii cokama naa dhiisiitii nama dubbii jiru. Dubbii booda itti deebina. Hin connaaf hin connuu booda itti deebina. Nama ijoollee qabee harkaa qabu eenyunni. Namni ijoollee qabee harkaa qabu namni ijoollee qabeeru of biraa qabu eenyunni sora. San barbaada nama. Okay, namni ijoollee qabee harkaa qabullee ijoollee dura qabnee turre ijoollee haga lamaatti ijoollee gadhiisanii turanii uunoo abdii King Ahmadiin fa'aa dawwalanii har'a hattaan eessumni mucaa yoo jala kana jiraate eessumni mucaa qabamee walloo yoo jala kana jiraate rabbii yoo jala kana jiraate ol galchuu danda'a mucaa amma Umar du'e jedhee labsu kana du'e moo jira jedhee labsu kana eessumni isaa gastirra dhufee mucaan keenya argamee jira lola labsinaa nurraa dhaabaa jedheen hattaan eessumni mucaa sanii jechuudha. Deebi'ee immoo nuyi amma wanni gaafatu jiru nuyi ijoollee teenya gaafatu jira ijoollee teenya nama jaha moo torba qabanii bira jirti haga ammaa beektanii uleen tumanii caccabsanii hatta miidhanii waa Isin hedduu bira godhanii ijoollee tini garbullee nyaachisanii waa baay'ee godhan. Ijoolleen walloo isin bira ijoollee hagamtu jira. Nu tanu bira jirtu gadhiifnee jirra isaan illee hin beekan rabbillee hin beeka tanu gadhiifne jechuudha. Hattaan eessumni mucaa hin beeka eessumni mucaa nu gadhiifne lola labsinaatii nagaa buusaa jedhan eessumni mucaa dawwalee mucaa gadhiisamee hattaan mucaan keenya argamee jira. Gastii isaanii irratti afaan isaaniitiin dhagaye ijoollee walloo hedduu jala kana jira jechuudha. Amma wanni naa gootu sora akkasuma miyuutii qabadhuutii afarsoon naa fidi afarsoo ka mana banatee nama arrabsu waan argeefanin afarsoon naa fidi itti bilbiliiti sheeriyaati si barbaada. Akkanumatti taa'ii itti bilbili. Mee akkasuma naa obsa obboleeyyan kiyya. Wannaa keessa galtanii dubbii aadaa Oromoo illee naa baradhaa. Aadaa Oromootitti ijoollee tiyya taa Oromoota asirra jirtan dargaggeeyyiin dubbii bayan dhoogganii gala dhoogganii jetti abboonni keenya dur yoo mammaakan. Namni tokko yoo dubbatee haa baafatu. Tokko jaarsi waa gaafatu kun illee uguriin ga'u malee lafatti hin dhiisu. Tan akkasitti akka naa hubattan fedha. Jazaakallahu khairan. Galatooma. Usmiyyeen dhufeera. Usmiyyee kooddee seeni. Umari Kingi jarri kun warra maasarama keessa taa'ee lola ajaju miidiyaa kanarratti jaran. Filaxoo gidaloo warra jedhu malee warra waatumuu miti. Ajjeesi warra jedhu. Amma akkaataan ta'e duraan waliin lolaa turan. Mucaan Umar Walloo kuni anu ijoollee asirraa nama tuttumtu kana namni haasa'anii walii galuuni hin dandeenye waan rabbiin afaan wanni wallaachiseef mooji Kingi Ahmadiin qofa isinii galeemi. Jarri kun yoo qajeelanillee qajeeluma, yoo jallatanillee jallatama warra harkaan deemu. Amma Umar kun gaafa ijoolleen nama tokko tokko qabdu nama lama moo sadii bakka tokkotti akka hoolaa kanatti Amaara qabee bira taa'aa ture hin beekani. Amma maaltu jira? Warra mana taa'ee lolchiisuu fi ka deemee lolu addaan. Ijoolleen kun yoo nagaya buusan warri mana taa'ee ajjeesi qabi tumi jedhu kun yoo mataa waliif fiddanii nagaya buusaa jedhanii nagaya hin buusan. Dhugaan kanuma isinii galee miti. Kanaaf amma dubbiin afarsollee eega networkiin didee anillee itti dawwallaan direct dawwalee fi shabakaan qabu naan jedhe. Ahmadillee kalees guyyaa kanas mana kiyya galchuudhe waan haasaya walitti afaan nu qajeelleef itti dawwalaa ture dhufe as jala jira jechuu isin fidi naan jennaan. Akkuma Kingi Ahmadii dawwalaa ture afarsollee dawwalaa ture. Networkiin naan dalaguu jedhe. I think hin soban, jarri kun dhugaadha. Anatti illee ima dhiyaatan, afaan waliin gallu, yaadaan waliin gallu, hiriyootuma kiyya waa balleessan jedhee har'a irraan dheessu. Arfan shanan jaraatu warra asirra jiruuf warri as jala jiruuf hin jirrellee jechuudha. Amma wanti isin godhuu qabdan akka nama sheekotaa tokkotti ijoolleen tun ilmaan teessanii yoo jarri kun nagaya buuse namni nama bira jiru sun nagaya hin buusu. Yoo jarri kun dubbii mare miskiinni wal fixaa jechuun bakka kana akkasumas sirreeffadha. Akkaataan keessa jiran jarri kun yoo tumaa jedheen miskiinni gayyaa'eetuma wal tuma. Jarri kun yoo gadhiisaa jedheen miskiinni gayyaa'eetuma wal gadhiisa, karaa kanaan sirreessaa oofaa jechuudhumaa fi karaarra jirallee gabbaa'eman. جزاك الله خير، بارك الله فيكم. Ulfaadha, galatooma. Amma بسم الله الرحمن الرحيم dubbiin kenna amma shee Dr. Abdurrahimii fi shee Abu Muaz osoo viidiyoon baatanii natti tola. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaataaf Alhamdulillah. Salaataaf ka'ee. Koo jala naatu King Ahmed seensa. Salaata hadha osoo walii qabattan illee natti tola hadha salaata. Maashaallah, barakallahu fiikum. Kitaaba wayii qabatanii osoo walii qabattan illee natti tola. King Ahmed lakkoofsa tokko barreessi. King Ahmed. Kingo. Ijoolleen isin barbaadan dhufanii eegumaan ka'e kanatti. Kingummaa silaa lafumaa fudhatte. Ijoolleen dhufaniirani, hanni ta'e wayii dhufaniirani jedhee amanaa. King Ahmed. Hamza dhiifama qofa, Hamza Haji King Ahmed seensuun si buusee natti zannaayin hanzanni mana namaa sodaadha. Keengi Taata ani hin dubbanne, akka ijoollummaatti yaa bar waan dubbadhu jira ture. Dubbadhu, dubbadhu, amma dubbadhu. King Ahmed lakkoofsa tokko barreeffadhu. Ustaaza, ijoolleen teenya beektanii ijoolleen abdii bilisummaa faa, Kingi Ahmad faa, Umar faa ijoollee qabdee bira jirtu jira beektanii haga sa'a kana. Ijoollee san akka ganuu dhiisisan isinitti himuu barbaadeeti asumaan. Ijoollee nama hedduu bira jira, nama hedduu ka miidhame bira jira. Akka ganuu dhiisisan akka nuu gaafattanii isiniin jechuu barbaadeeti. Ayyee, obsi. King Ahmed shee Arabii seensistanii jiran. An King Ahmediif nama baase, shee Arabii seensistanii. Ani sheekoleellee barbaadaa jiru. Sana Waan ana ishee irraa ijaarsa galcha ol deebi'ee booda du'aa godha inshallah. Sheekh Riyaad. La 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 la. Sheekh Riyaad. Soraan hin bu'in. Soraa takka, abdii bilisummaa lama, Usammee sadii, Umariin afur, namni kun arfan nu jalaan socho'ina. Nama feetti soqadha malee isin lamaan na jalaan socho'ina. Doktora, isinillee salaata yoo namni salaachisu Lakki jira ammas ammas salaata. jira waan jechuu barbaade. Warra waa barreessu kanaanillee dhaabaa jedhaanii mee yoo dandeettan. Manni kun man adda waan araaraa dubbataa jirra, barreeffamaan wal arrabsuun kunillee haa dhaabatu amma. Amma yeroo ammaa kanatti waanuma gartee khayrii qofa irratti. Wannummaan lola gabaa kanaa oofaa oolu guddaan warra waa barreessu kanaa meeqa jala taa'eetuma wal lolchisiisu, bara wal ficcisiisu. Namni tokko bar badii keessaa ka harka dhabe hin jiru. Namni harka kana qabu asirratti hundinuu ka maasiyama keessa akkana basmaa godhaa oolu bar. Deema, deema gaa, inshallah. Ayyemee Ahmadin seensaara. Ahmadin seensaara. Ayyee, جزاكم الله خير. King Ahmed. Muhammad amma namni seene kun wanni an amma isin kadhadhu akkuma sila jedhe. Akkuma duraa obboleessa kiyya ilma kiyya Abdiin illee jedhe, Umariin illee jedhe. Usmiyyeen illee, Soraan illee, Abdillee, Umarillee, Ahmadillee maqaa Rabbii guddaatiin isin gaafanne qabbana naa buusaa hadha isin kadhanne. Sheeka sheeka. Rakkoo keessan jiru, rakkoo jiru keessan jiru, jaarsi laakkaatee bu'ee No, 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 rabbi taatu. Hin taatu dabaree naa kenna. Miskiina gara lachuuttu naa obsi. Kanatu fasii kennaa simaa kennuuf si seense. Ilmaan gara lachuu jirtu. Rabbiin nu qabu hin qeeballu ree. Hin qeeballu ree nuti. Ijoolleen keenya taarsiillee maqaa Rabbiitiin isin gaafadhee yoo nan qeebalin maal godhare? Yoo hin qeeballe maal wanni godhu hin jiru. Si giddisee hin danda'u. Ila maqaa Abbummaan si kadhee abbummaan si kadhee yoo na didde waan si Sheek Riyaad, maqaa Rabbiitiin isin qabamnaa, Rabbii miti, isinumtuu sheekummaa keessaniif kabaja keessaniifuu hin qabamnaa. Kiingi yaada waan jiru dhiyeessiif malee. Mee dabaree nu kunni abdii mee al tokko laa. Ila dabaree naa kenna ammaan. Waa jedheen namni dabaree namaa kenna waan san jennaan bari hin qeeballu naan jedhe Ahmad bari Abdii kiyya Abshir, abshir. galatoo. Kiingi, yaada kee dhiyeeffadhu. Nama kana mara amma si durallee Umariin durallee King Ahmadii kana hin beekalle na beekalle. Dubbadhu Ahmed. Itti bilbilamee jira, kalaas yaada nama carraa nama biraatti dabartaadha. Yookiin afartaa fida, afartaan fidan yaa afartaa fiduu. Abdii Umar, Abdii Umar, Abdii Umar, Umar Wallootiif Abdiin. Isin waan inni haa ta'uu barbaadu hunda osoo haasoftanii hoo, Kingi amma xiqqoo mataa jabaata waan ta'eef. Network illee qabe itti dawwalaa jiran. Sheek Riyaad, waan nu gaafattan Mataa jabaatuuf hin jiru, yaaduma keenya irratti yaada kennataa walakkaa nuti tokkuma. Kingi yaaduma gaarii kennataa, garuu haa dubbatu, mee afaan isaarraa waan ba'u laalla, rakkoon qabu. Ila dhiiroo yaada nuu kennaadha. Ila dhiiroo yaada nuu kennaadha. Bar shabakaa keetti didaara Ahmad, waan takka hin dhaga'amu bar, mee bakka shabakaatiin siqi. Duraallee utuma sii kenninu buute, ammallee sirra bilbilamaara. Abo Rashiida, assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Oollee bullee, baga nu galchitanii. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Fayyaan nu Akka miira keessaa keessa. dhabamte jarana, isinii kana hunda nutiitu isin dhale. Ijoolleen teenya haati isaanii dhiiga booyu jirti. Ifi warri humna qabdan wal garsiistani. Nutii dubartii tana imimmaan karaa biraatiis nutti haa na dhaga'u jirtanii, sheekh. Na dhaggeeffadhaa qalbii takkaan. Dhaggeeffataara, Jala dhaggeeffataara. ooleen jala bulee ijoollee karaa lameenuu itti booyee ammallee viidiyoo isinii gad lakkise. Baga nagayaan walii yaamtan. Baga iyyansa haadhaa dhageessani. Garuu wayin isinitti dhaammadha. Ijoolleen tun lameenuu garaa takka keessaa baatee obbaleeyyan. Habooyu haadha. Nuti garaan nu gubatee jira. Tokko jayna ta'ee tokko luyna nuuf hin ta'u. Ijji takka dhabamtee takka nu jiraattu jechuutti hin jirru jechuullee hin feenu. Akka Oromummaatti, akka Islaamummaa waliin qabnutti ijuma takkaan laaladha. Gaafii ulfaattus ijoolleen wanjala seenti. Ifiifuu nurraa dhumani asirra nuun gaggaafatina. Araara buusuu feetan. Araarri ilmaan keessanii abaartaniis eebbistaniis irraa harkattani. Mee gaafii gurguddoorra nagaya akkamii buufnaa ja'a. Isaan kana lachuu waan aara qaban xiiqii qabaniif ilmaan keessanii aara keessa waan hamaa dubbatu. Ijoolleen miidiyaa tanarra deemtee waan hamaa dubbachuu jirtus haa nurraa dhaabdu. Xiqqaan jenne, guddaan jenne. Arsiin teenyaa Wallo keenya. Nuti haadha teessani booyi jira. Imimmaan bishaanii alagaan nurraa fide, imimmaan dhiigaa immoo ijoollee teenyaan nurraa fide. Goggooyne dhugaa rabbiititti nagalchaa nagalchaa isiniin jeetiin sa'a meeqa isin kadhachuu ture. Amma immoo wanni irra dhihaata. King Ahmadis dhufe, Hafarsoos warri maqaan isaanii as keessatti badii miti marii keessa jiran ja'ame irraa akka qulqullaa'ee kophaa ta'anii akka namoomaatti, akka Oromummaatti, akka haati isin booyi jirtutti, akka xiqqaannee Oromoon akkana wal nyaatti nuun ja'an takkatti maqaan kun maqaa nurraa haqamuu miti. Rabbiiniin isin qabe, isinuu warri gurguddaani mee dada malee atii beeka isaa beekan je'inaadha. Ijoollee teessanii lameenuu qabadha. Nurraa dhaabaa kun nuu ga'ee, xiqqaanne, sablanne, boonye, fixanne ammayi. Ani waan biraa kanneen isin hin jiru qabu. Asirratti ammoo gaafii fi deebisaa dhuguma rabbittiin dura dhaabbadha. Hin fedhu. Maaliif? Wanjala qabnurra kabiraa nuu dabalamee namni akkana wal gaafatanii akkanatti ebalu deebise ja'anii walii himanii maqaa kana wal fixnee ammallee xiiqii biraa keessa ilmaan keenya akka nurraa hin seenne. Antanaan isin dhaammadha akka haadhaatti. Ijoollee tiyya haati teessan biyyaa fi alaanuu duraan imimmaan bishaanii lolaafti. Amma immoo ijji isii dhiiga lolaafti. Tanuma takkittiin isin dhaammadhaa, hedduu dubbachuun fedhuu, galatoomaa, isinirraa hin gabbu'a. Jazakallah khair. Ulfaadhaa, galatooma. Ahmad, yaada kee kaayadhu. Shabakaan kiyya yoo dhaga'amu taate egaa yeroo tokko tokko egaa carraan akkuma feete nama gooti. Si rakkise awwalumarraa iyyuu si Duraan dursa wanti keessan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Xiqqoo ishii immoo mataa nagaahe. Sorry siin jenna. Wanti mataa nu jabeesse immoo hawaasaa oli taanee osoo hin taane hawaasaa gadi turre, garuu haqa keenyatu mataa nu jabeesse. Asliin na barreessaa ture, na dawwalaa ture, haa galatoomu. Garuu tokkoffaa irratti gaafii isinii qabu yoo jiraate, isin seera guuttattanii jirtanii. Seera guuttatan kana keessatti amma fakkeenyaaf sheekoolee kaleessa gastii banatanii nu abaaraa turan baay'ee jira. Uummanni sun hangam qulqullaadha araaraaf? Dhugumatti haqa dubbatanii? Dhugumatti immoo isin akka ilmaan sikkoo mandootti yookaan sheekoolee Oromootitti, akkuma sikkoo mandootti haa jennu fakkeenyaaf yookaan Arusiitti jechuudha. Kaleessa gaafatti osoo.